Aanaa baateetti miseensota milishaa fi naga kabachiiftota nageenya aanichaa mirkaneessaa jiran waliin mariin geggeeffameera. Waltajjii kanarratti bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo Obbo Ahmed Alii, itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee bulchiinsa sablammii Oromoo Obbo Ahmed Hussein, itti gaafatamtuun damee gurmaa'inaa paartii badhaadhinaa bulchiinsichaa Aadde Hawwaa Adam argamaniiru. Waltajjicha irratti haasaa kan taasisan bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo Obbo Ahmed Alii, nageenyi bu'uura misoomaa fi guddinaa ta'uu ibsuun humni nagaa kabachiisaa aanichaa nageenyaa fi tasgabbii naannoo isaanii eegsisuu keessatti gumaacha olaanaa taasisaa jiraachuu ibsuun ga'ee ba'achaa jiran kanaa cimsanii itti fufuu akka qaban dhaamaniiru. Akkasumas naga kabachiiftonni dirqama isaanii ga'umsaan akka ba'an taasisuuf waltajjiiwwan marii fi hubannoo uumuu akkasii faayidaa guddaa qabaachuu ibsuun kunis miseensonni tokkummaa uummata gidduu jiru akka cimsanii fi shira humnoota badii dursanii hubachuun akka ittisan akka gargaaru heeraniiru. አንተ የሚጠቅምህን ነገር የምትጠቀምበት መሳሪያ ማለት ነው። መንግስት መመርጥበትን መመራኛል ብነው መንግስት መመርጥበትን bulchiinsa magaalaa Baahir Daaritti jiraattonni kutaalee magaalaa hunda keessatti argaman filannoo waliigalaa torbaffaa kaardii filannoo isaanii fudhachaa akka jiran dubbatan. Jiraattonni bulchiinsa magaalaa Baahir Daar Amiikoon dubbisee akka jiranitti kaardii filannoo mootummaa nuuf ta'a jennu ittiin filannu fudhanneerra jedhanii filannoon sirni qabeessi yoo geggeeffame mootummaan haqa qabeessi ni jiraata jedhaniiru. Hawaasni kaardii filannoo hin fudhannee guyyoota hafan keessatti kaardii baafachuun mootummaa dimokiraasii ijaaru filachuu akka qaban waamicha dhiyeessaniiru. Manal bilan እያሰብን ነው ካርድ አውጡ ያልኩ ነው ማስተላለፍ filannichi nagaa dimokiraasii fi loogii irraa bilisa ta'ee akka geggeeffamu mootummaan qophii barbaachisaa ta'e hunda taasisaa jiraachuu isaa ibsanii filannoon mallattoo dimokiraasii fi qaroominaati jedhaniiru. የተረጋጋ መንግስት ምርጫ ካለ የተረጋጋ መንግስት ይኖራል። ህዝብ የደገፈው መንግስት ይኖራል። ሀገሪቷን ትረጋጋለች። ባለፉት 9 ወራት የክልሉ ገቢ የክልሉ ኢኮኖሚ ያመነጨውን ገቢ ለመሰብሰብ ሰፊ ጥረት አድርጓል። ሚልካይኒ ናኖን አማራ ስርነ ገሊ ወሊት ተሳሳቡ ቴክኖሎጂን ደገረሜ ሆጂራ ወልቹን ቡአን አርገቴ muuxannoo fi qajeelfama gaarii kanarraa fudhatamu akka ta'e ibsame. Gareen hooggantoota biiroo galiiwwanii bulchiinsa magaalotaa fi godinoota naannoo Affaar biiroo galiiwwanii naannoo Amaaraa irraa muuxannoo qooddataniiru. Biiroon galiiwwanii naannoo Amaaraa hojii galii sassaabuu teeknooloojiin deeggarame kanaan ji'oota salgan darban qofatti galii biiliyoona 66.5 sassaabuu akka danda'e beeksiseera. Keessattuu hojiirra oolmaan sirna bulchiinsa gibiraa elektirooniksii milkaa'ina guddaa galmeessisuuf akka dandeessise heeraniiru. የኤሌክትሮኒክስ ታክስ አድሚኒስትሬሽን ሲስተም ወይም በእኛ አጠራር በክልላችን ኢታስ ብለን የምንጠራው ነው። የኢታስ በባህር ዳር ዩኒቨርሲቲ ለምቶ በክልላችን ተግባራዊ ሆነ ነው። ደበለታኒስ ሀዋስኒ ምርጋፊ ድርቀማ ኢሳ ውበቴ ግብረ ኢራ የገሙ ሀላ ሀቀ ቀቤሳ ኢፍቶሚነ ቀቡ ፊ ሆጂማተ በዳ ኢራ ቢሊሰቴን ከከፈሉ ጨራ ከኑሜ ተውሳ ይብሰኒሩ። ሆገናን ቢሮ ገሊወኒ ናኖ አፋር ኦቦ አወሉ አብዱ የሮ ሙጠኖ ወልጅጂራ ከነቲ አከጀረንቲ ናኖ ነማራ ስርነ ገሊ ወልቲ ሰሳቡ ቴክኖሎጂን ደገረሜ ሆጂራ ወልቹን ቡአን አርገቴ ሙጠኖ ጉዳ ከነራ ፍደተሙ ለጀረኒሩ። በቀጣይ የተሻለ አፈጻጸምና የተሻለ ትግበራ ውስጥ ለመግባት ትልቅ ግብአት ያገኘንበትና የተሻለ ግብአት ሊሆን የሚችል ሰነዶችና ፕሬዘንቴሽኖች ያገኘንበት ሁኔታ ነው ያለው ማለት ነው። ግብርናን ከባህላዊ ወደ ዘመናዊ ያመራረት ስርዓት እንቀይራለን ብለናል። የግብርናው ሴክተር ከሚያመርተው ምርት ዜጎች በግብርና ላይ የተሰማሩት ስርኒ አደመይዳሙ ኦሚሻ አመያ ፈየደሙን እርከቱማ ደበምሲሱዳን ጮምሶ ምሽቱማ ቆና ሰፊሳ ጅራጅረን ዴታን ሚኒስቴር ቆና ዶክተር ሶፊያ ካሳ ወልተጂን ማተዱሬ ህርከቱማ ይራ ገሮ ምሽቱማት ጀዱ ኢናፊ ሚኒስቴር ቆና ወሊንቶን ቆጴፈሜ ገጌፈሜራ ዴታን ሚኒስቴር ቆና ዶክተር ሶፊያ ካሳ ከጀረንቲ ተገንታን ሴፍቲኒቲ ሚሶሞ ምሽቱማ ለሚሌ ሰፊሲሳ ጅረጅረኒ ደገርሲ ቴክኖሎጂ ጀሊሲ ፊ ዲኤሲ ገልቴ ለሚሌ ፈየደምቶ ተቶረ ነገኛ ሚሶማ ቱረኒፍ ታሲፈሜ ህርከቱማ ይራ ገሮ ምሽቱማት ጀው ደንዴሲሳ ጅራቹ ይብሰኒሩ ያድርሜ ኒዳሙ ፊ ስርኒ ኦሚሻ አመያ ይዩማ ደበምሲሱዳን ገሮ ምሽቱማ ቆናት ጨው ሰፊሳ ከጅሩ በቺሰኒሩ ኢቲያንቱን ኢቲጋፈተማ ቢሮ ቆና ናኖ አማራ የታገኘው አዳሜ ሰገንታን ሴፍቲኒቲ ሚሶማ ነገኛ ናኖ ሄጉን ናኖዋ ሳጥለሞታን ዴቢሱፍ ገርጋሪ ረጅደኒ ሰገንታን ቡራሌ ሚሶማ ጀሊሲ ለሚሊየን ሄዱ ወቢኛታ ኢሳኒ ምርከኔሱፍ ደንዴሳ ጅራቹ ሴረኒሩ። የተፈጥሮ ሀብት ስራውን ስንመለከት
በተለይ የተቦረቦሩ መሬቶችን በማዳን በልማት ስራ ውስጥ በመሳተፍ እነዚህ የተቦረቦሩ መሬቶች አገግመው እዛ ጋር መሬት ማግኘት የተቻለበት ማልማት የተቻለበት ኮሜሳ አንዱ ከንግድ ስርዓቱ ጋር ተያይዞ ያሉ የሴቶችን ኢኮኖሚካሊ ኢምፓወር ለማድረግ የሚሰራቸው ስራዎች አሉ። ስለዚህ እንደ አፍሪካ ኢንቴግሬሽናችንን የማጠናከር ወልገይን አርዲ አፍሪካ ኩለሸነፋ ኮሬ ቴክኒካ ገባ ወሎ ባፊ ኪባ አፍሪካ ኮሜሳ ወልቂጡማ ኮርኒያ ፊ ፋይዳ ዱበርቶታ ኢረት ጥየፈት ጀልቀበሜራ ሚኒስቴር ዴታ ንመ ዱበርቶታ ፊ አዋሱማ ኢክማ ከረዲነ ከጀረንቲ ኢትዮጵያን የሮአማ ፈየደሙማ ዲነግዴ ዱበርቶታ ባዲያ ፊ መጋላ ምርከኔሱፍ hojiiwwan adda addaa raawwachaa jirti jedhanii faayidaa diinagdee dubartootaa mirkaneessuuf tarsiimoon qophaa'ee hojiirra ooluu isaa kunis qonna industirii carraa hojii uumuu fi dameewwan biroo irratti fayyadamoo akka ta'an kan dandeessise ta'uu hubachiisaniiru. Dubartoonni Afrikaa sirna daldalaa keessatti walqixa akka hirmaataniif fayyadamoo ta'anii waliin hojjechuun barbaachisaa ta'uu dubbataniiru. Biyyoonni miseensa koomeessaa qormaata dubartoonni daldala keessatti akka hin hirmaanne gufachiisan furuuf walitti dhiyeenyaan hojjechuu fi bu'a qabeessa akka ta'an dandeessisuu qabu jedhanii mariin kun bu'uura seeraa fayyadamummaa dubartoota Afrikaa sirna daldalaa keessatti guddisuu hojiitti jijjiiruuf carraa kan uume ta'uu hubachiisaniiru. ኮሜሳ አንዱ ከንግድ ስርዓቱ ጋር ተያይዞ ያሉ የሴቶችን ኢኮኖሚካሊ ኢምፓወር ለማድረግ የሚሰራቸው ስራዎች አሉ። ስለዚህ እንደ አፍሪካ ኢንቴግሬሽናችንን የማጠናከር